Immayyee koo yaade. Immayyee kooti kan bilbila. Ergan bilbiluu fi dhiisee tureera. Nan bilbilaa fi akkan galu sitti nan hima. Heeloo ammaa. Akkam jirtan? Nagaa jirtuu? Ani nagaa koodha isin akkam jirtu? Abbaan nagumaa. Dhimmaa koo waanan jechuu barbaade ji'a tokkoon booddee nan dhufa. Ee ji'a tokkoon booddee nan dhufa kanani. Beekaa na dhukkuba baay'ee na dhukkuba hojiis hojjechuu hin dandeenye. Warrichis immoo gali naan jechaa jiranii. Nan dhufa jedhee tananan. Hin dhufinii. Dhimmaa koo dhugaa hojii baay'ee na hojjechuu hin dandeenye waan ta'eef isinis yaade maaloo dhufeen ijaa isin arge asan deebi'a achillee hin taa'u. Ijumaa isin argeen as deebi'a beekaa. Abbaadhaan mari'attanii natti himtuu? Yoo eshi ji'a tokkoon booddeedha. Ammaa miti bara amma dhufu ji'a tokkoon booddeen dhufa. Eshi beekaa abbaadhaa bilbilaa fiiti. Ammallee nan bilbilaaf jedhee tana nani bilbila abbaa naa hojjechuu didee beekaa isinumti itti hima. Isiniifan bilbila yeroo biraa. Eshi immaa koo eshi. Eshi. Intalli koo kan biyya alaa jira sun naa bilbilan. Heeloo. Akkam jirta haadha koo? Nagaa keetti dhala koo. Si yaade maalu baay'ee si yaade akkam jirta fayyaa jirtaa? Nan dhufaa? Yoom dhufta? Ji'a tokkoon booddee dhuftaa? Lakki xiqqoo ishee hojjetadhu xiqquma ishee hojjetadhu siin jedhe maal gochuu dhuftan dhufin jireenyi widdiidha. Waan hundumtuu fooqii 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 ba'ee jira. Waan numti qoonqoo kaa'atanii jiraatan hin jiru jedhe hin dhufin achuma sii wayya achumatti hojjetadhu intala koo. Intala koo gorsa koo dhaga'i achuma sii wayyaa achumatti hojjetadhu siin jedhe. Intala koo dhala koo sittan hima. Ani waan manumanitti shaarbii shaarbii takkittii bitadhee qomarra buufadhu dhabee taanaan warra orga ollaatii kinoo ciccittuu takka ergifadhee jiraachaa jira. Ciccittuu takka walla warraatirraa ergifadheen jedhee ollaarraa ergifadhee jiraachaa jira. Hee hin dhufin hojjetadhu hojjetachuu sii wayya. Jireenyi widdiidha. Wanni hundumtuu widdiidha widdiidha widdiidha. Guduuffadhu siin jedhe dura. Guduuffadhu. Erga biyyaa baatan hin oolle guduuffadhu gaafa birrii godhatte galii. Birriin kee kan kana dura hojjetamte homtuun tuqamu. Akkasumatti baankii sii ta'a. Ani birrii sumuuniif fuune siin jedhe. Birrii sumuun akkasumatti baankitti walitti xaraqqabee xaraqqabee sii teechisaa jira. Eeyyee. Hojjetadhu hin dhufini. Beeka abbaa wajjin mari'annee sii bilbila. Tole eshi. Eshi abbeeti nan bilbilee fitanan waan mari'annee sitti nan. Tole tole. Ee badee ee badee ee badee ee badee. Mucayyoon nan dhufa naan jetti birriin ishii hin jiru waneessee fuudha maal taati gaafa dhufte birrii koo naan jetti. Birrii ishii silaa jalaafin wayiin xibabiin bita wayiin naxanaan bita kinoo kana faadeen gadda birrii meeqa nan bite maal gochuun bite. Intalli koo nan dhufa jette birrii ishii hin jiru birrii ishii hin jiru wayi badee hin dhufin hin jedha. Birriin kee hin tuqan birriin kee akkasumatti sii ta'a hojjetadhutti dabaladhu hin dhufin jedhe hee hee qoy isaafan bilbila. Heeloo abbaa turaa kotta mee kotta kotta anas hin barbaade kotta kotta hin jedhe kotta. Ooyye haadha tolaa koo maaloo maaliif na barbaaddanii fayyuma miti jaarsummaa tokko dhaqee tanana maali kinoo achan turee dhufa naguma miti maaliif na barbaaddanii maali rakkoo jira maaltu jira natti maame. Abbaa tolaa waan inni isin barbaadeef waan inni isin barbaadeef mucayyoon keenya sun har'a naa bilbilteen biyya alaa jirtu sun naa bilbilte bannee maal taanaka bannee maal taanaka. Nan dhufa jettee nan dhufa. Ee bannee abbaa tolaa koo bannee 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 ji'a tokkoon booddeen dhufa jette. Na dhukkubaa hojii dadhabee ji'a tokkoon booddeen dhufa. Silaa birrii ishee oltu jiru maal taana yaa abbaa tolaa koo maal taana? Fayyuma nagaa kinoo naxanaa kanallee dheengadda birrii san hundaan bitte. Gaabii ati uffattu kanallee birrii san hundaan bitte. Amma ani akkuma isheen hojjettu eetanana akkuma isheen tasgabboofte birriin kee jira birriin kee hin tuqamne birrii kee takkitti keessa fuun shaarbii ergifadhee tananaan uffachaa jira ollaarra hin ergifadhe waan an uffadhu dhabeen jedhe maal goona akkam goona yoo dhufte birriin kun silaa mana hin jiru oggaa meeqa dirasii achitti hojjechaa turte maaluma nu wayyan jedhe maal nu wayya. Ee haadha tolu dhuguma nan dhufa jettee mucayyoon tun maal taana fa maal goona dhuguma dhufti akkuma jettee yoo naa bilbiltee hojjedhu yaa hojjettu jireenyi widdiidha jireenyi widdiidha jireenyi qaaliidha hojjedhu jedhi yaa hojjettu. Hin maraatti siin jedhe hinuma maraattetuma wayaa gatti gaafa dhufte hinuma maraatte wayaa gatti. Eengadduma gabaa kan lanne birrii qallaalii finnee galle garuu maalan qaba. Itti deebisne itti deebisne itti deebisne oduma jennee baasne oduma jennee baasne. Amma ishiidha jireenyi widdiidha hin dhufin jedhi hin dhufin jireenyi widdiidha jedhe. Abbaa tole tole beqa akkasuma jedhaan hoo deebitee naa bilbilte akkasuma jedhaan atis akkasuma jedhi eeyyee birriin kee suruman tuqamne hin jedhe birriin kee suruman tuqamne akkasumatti jira hojjetadhu itti dabaladhu makiina faa bitadhu mana faa ijaarradhu yoo dhufte manni kiraa widdiidha mana faa ijaarradhu jedhi anis akkasuma jedhaan itti inuma maraatte iyyee akkuma jettee maraatti maraatti intalli teenya. Birrii kiyya kana waggaa kana hundaa naalaa nyaattanii jalaa fixxanii ijoollee ittiin barsiistanii mana ittiin ijaarrattanii horii ittiin bitattanii naalaa fixxanii an harka duwwaa ta'e nun jette. Maraatti maraatti maraatti. Oduu akka dhufiitiin natti ibsitee silaa maal hojjan birrii ishee tuqa. Akkuma isheen deebitee dhuftu akkuma birrii jima ji'aan jima ji'aan na argitu san achuma teecha birrii na argitisee malee dhuftee birrii na gaafatti jedhee yaadeen beeku. Kana jaan silaan tuquyyu silaan balleessuyyuu jala. Mataa koo na dhukkuba. Baay'ee mataa na dhukkubaa. Nan gala jennaan haati koo nufinnaan jedhan. Harmeen koo nufinnaan jedhan. Maalan godhe. Nan taa'ee hojjedha jennaan. Xeena kootu jedhe dhabe kinoo na dhukkuba. Madaamiin koo baagalinaan jechaa maal laa wayi. Biyyi nuura wuddiidha naan jedha nuura wuddiidha. Ka'een gale hoon gale birriin kiyya silaa suruman tuqamne jedhan. Erga waggaa meeqatiin numan hojjedhe numan hojjedhe numan hojjedhe birriin kiyya kun walirratti baay'atee jira. Birrii baay'een qaba waan ta'eef nan gala. Galee kanana birriin qabu kana lafas bitee yoo mana naa ijaare mana ijaarradhee achas deebi'a. Achas deebi'ee wanna na irratti guuttadhee deebi'e. Malee ammam ta'a nan gala. Nan gala. Hojjechuu hin dandeenye. Mataa koo baay'ee na deemeera. Mataan koo baay'ee na dhukkuba. Iyyuma daa'ima isaaniitiin mataa koo na dhukkubsi meeqoo nan bilbilaa harmeedhaan. Birris nan ergaaf xiqqoo. Hawaayaa ergisaa uffatan kana bitatanii haa uffatan. Heeloo. Heeloo harmee koo akkam jirtan? Nagaa jirtuu? Si yaadee maaloo ergeessinii bilbilee tureera. Ani nagaa koo hin jiru sin akkam jirtan? Dhufiitii moo harmee koo waan anan yaadu dhufee tanananii lafas ta'u bitadhee wayin immoo manas irratti ijaaramaa yoon argadhe manas ta'u bitadhee as deebi'ee hojjetadha jedhee tanan yaadaa jira. Dhugaa baay'ee mataa koo na dhukkubaa jira. Hojii hin dandeenye. Ammuma ji'a lamaatitti boqonnaa fudhadhee tananan achi ga'ee tosinis ijaan argee achas deebi'a. Manuma ijaaramaa isaa tallaalee bita malee ganaa ammaa addisii bitee hin ijaare. Ee akkas wayya. Harmee jireenyi widdii yoo ta'e maali birriin kiyya silaa kan waggaa meeqa erge waggaa meeqati Keessan balleessine silaa jira jettanii. Hee abbaan hoo maal jedha abbaatti himtanii? Abbaanis hin dhufin naan jedhaa. Hin dhufin hojjedhedhaa. Harmee hojjechuu hin dandeenye. Mataa koo baay'ee na dhukkuba hojjechuu hin dandeenye. Isin immoo samoona birri isiniif anan ergaa. Abbaanis gaabii wayii ilaale haa bitatu. Abbaadhaaf gaabii bitaa fi ofii keessan immoo naxanaa bitadha. Maali kana odoon ani jiruu iyyuu odoon ani intalli keessan jiruu odoon ani dhalli keessan jiruu iyyuu maali isin an ollaarraa ergifattanii jiraattan? Ergifattanii hin jiraatina. Wanna rakkattan natti himaa. Odoon ani jiruu hin beeloftanis hin dhoobattanis. Anuu isiniif jira. Yoomif na deessan? Yoomif na wajjiniin waa meeqa taatanii na guddistan? Ee isiniif anan erga birrii. Tole. Eshi. Eshi. Nan ergaa birrii. Itti yaa bitatan maali? Ani anaan asitti wanni jedhu hin ga'u. Isaan immoo intalli intala biyya alaatii qaban iyyuu waan tokko gana ollaadha ergifatanii shaarbii shaarbii ollaadha ergifatanii jiraatan ergifatanii jiraatan. Nan ergaa yaa bitatan. Intalli koo dhufee mana bitadha jettee ee badee ee badee ani maraadhee abbaa tolaa abbaa tolaa.